Eeganaa waraqaa rasuulaa yaame jan. الذي بعث به دحية. Waraqaan sunuu diyyaan kan ergameen jechu. إلى عظيم بصرة. Gama mooticha Busraa jechu. فدفعه إلى هرقل. Mooticha Busraa suni Hiraqlatti erge. فقرأه. Duuba Hiraqla ni qaree jan. فإذا فيه Hogguu kana waraqaa sun keeysa بسم الله الرحمن الرحيم. Rahiim jechuu jira. من محمد عبد الله ورسوله. Muhammad gabacha rabbii ta'e ergamaa rabbii ta'e irraa ergamte jetti. إلى هرقل. Gama Hiraqlaa. عظيم الروم. Mootii Ruum kan ta'e. سلام على من اتبع الهدى. Nagayni haa ta'u nama karaa qajeeltumaa qabatee deeme irratti jetti. أما بعد. Eeganaa jetti. إني أدعوك. Ani siin yaama. بدعاية الإسلام. Yaamina islaaminaatiin si yaama. أسلم تسلم. Amani naga baataa jetti. يؤتيك الله أجرك. Sawaaba kee rabbiin siif kenna. مرتين. Harka lamatti. فإن توليت. Yommuu iimaana irraa garagalte. فإن عليك. Sirratti. إثم اليريسيين. Maasiyaa warra si jala deemeetii jetti. يا أهل الكتاب. Yaa orma rabbiin kitaaba kenneef. تعالوا. Koottaa. إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Gama jechanuu isinii wal qixaa. لا نعبد إلا الله. Sun kunoo rabbi malee gabbaruu dhabuudhaa jetti. ولا نشرك به شيئا. Waa takka illee isa qixxeessuu dhabuudhaa ولا jetti. يتخذ بعضنا بعضا. Gariin keenya garii rabbi godhachuu dhabuudhaa jetti. من دون الله. Rabbi lakkifnee. فإن تولوا. Yommuu didanii garagalan. فقولوا اشهدوا. Isin islaamni ragaataa jaa isaan wasun ragaa godhaadhaa jetti. بأننا مسلمون. Nuti kunoo amannee. قال. Abaa Sufyaan ni jee. قال أبا سفيان. Qaalaa raawii godhe Abdullaa ilma Abbaas. Abaa Sufyaan ni jee jee. فلما قال ما قال. Namichi waan jee hogguma jee. وفرغ من قراءة الكتاب. Waraqaa qara isarraa raawwatee. كثر عنده الصخب. Gootii isa bira heddummaаттee je. وارتفعت الأصوات. Sagaleen ol fuudhamtee je. وخرجنا. Nuti akkasin baafamne baanuun janii baanee je. فقلت لأصحابي. Hogguu gabbaanuun shariika koon kiyyaan jee je. لقد أمر أمر ابن أبي كبشة. Dhugaa guddate amriin ilma Abii Kabshaa nabiyyi baananii. أنه يخافه. Annahu shaaniin yakaafuu isa sodaate. ملك بني أصفر. Mootichi banii Asfar kunuu isa sodaate amriin isaa guddatteen jeji. فما زلت موقنا. Ani waa yakkan suurraan deemnee je. أنه سيظهر. Nabiyyiin sun ni mul'ata jechuu yakkan suurraan deemnee je. حتى دخل الله علي الإسلام. Hanga amantii rabbiin narra naqee amanutti je. وكان ابن الناطور. Ilmi kunammaatu qissatiin alaa qissatiin jeniin. Tayra laafite oduu irratti attafuu jeni jechuudha. Ilmi naatoor ka jaanni ta'ee je. صاحب إيلياء. Mootii Iliyaa kan ta'e وهرقل. Hiraqlaa. وسكفان نصار الشام. Amaara Shaamirra inni mootomsiifamee je. يحدث. Kaanaa suniif khabara. Ilmi naatoor kun kaasa'u ta'ee je. أن هرقل. Hiraqlaan حين قدم إيلياء. hogguudha Iliyaa biyya jan dhufe. أصبح. Ni bariisifatee je. خبيث النفس. Hayaada qabutaa. فقال له بعد بطارقته. Garii waraana isaanii je'anii je. استنكرنا هيئتك. Haala kee dhugaa wallaalle jeniinii je. فقال ابن الناطور. Ilmi naatoor ni je. وكان هرقل. Hiraqlaa kun ni ta'ee je. هزاء. Ku'aanaa. ينظر في النجوم. Urjii kan laalu. فقال لهم. Isaaniin je'ee je. حين سألوه. Hogguudha isa gaafatan. إني رأيت الليلة. An bareedaniin arkee jeje. حين نزلت في النجوم. Hogguudhaan urjii laalu. أن ملك الختان. Mootichi qola muradhaa jiru. قد ظهر. Dhugaa mul'ateen arkee je. فمن يختتن من هذه الأمة. Mee uummata kanarraa eenyu qola murataa je. قالوا. Hogguu kana jeniin. ليس يختتن إلا اليهود. Yahudaa malee muratuu jeniin. ولا يهمنك شأن. Amriin isaanii si yaachisinii jeniin. واكتب. Katabii jeniin. إلى مدائن ملكك. Ganda mootummaatti qabdu keessatti. ويقتلوا من فيهم. Haa ajjeesanii nama isaan keessa jiru. من اليهود. Yahudaarraayi. بينما هو على أمرهم. Osuma isaan akkanarra jiraniiti. أتي هرقل. Hiraqlaa kun fidame jan. برجل أرسل به. Gurbaa tokko kan isa erge. ملك غسان. Mootichi Ghassaan. يخبر عن خبر رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam. Haala mootichi sunis odeessuun oduu rasuulaarraa. فلما استخبره. Hogguudha Hiraqla namicha kana odeeffate. قال. Qaala. اذهبوا. Hiraqla ni je. Izhaabuu bii gurbaa kanaan deemaati. فانظروا. Mee laalaadhaa je. أمختتن. هو أم لا. Innummaan kunuu qola murate moo murannee. فنظروا إليه. Kaaniif bakka kophaa geessanii ilaalan. فحدثوه. Hiraqlaaf haasawan. أنه مقتتل. Qola murataadha jechuu. وسأله عن العرب. Araba irraa gurbaa kana ammaas ni gaafate. فقال هم يقتتلون. Eeni muratanii ji. فقال هرقل. Hiraqla ni ji. هذا ملك هذه الأمة. Mootichi niin arge kun mooticha ummata kanaatii ji. قد ظهر. Dhugaa mul'atee ji. ثم كتب هرقل. Eeganaa Hiraqla ni katabe. إلى صاحب له Gama shariika isaa haruumattee. وكان نزيرة في العلم. Nama akkasaattee jiran ilmii keessatti. وسار هرقل. Hiraqla ni deeme. إلى حمص. Gama Himsaa. ولم يرمي حمص. Himsaan deemne jiran. حتى أتاه كتاب من صاحب. Hanga waraqaan shariika isaa sun irraa isa dhuftutti. يوافق رأي هرقل. Yaada Hiraqlaa kan gattamu. على خروج. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nabiyyi mul'achuu irratti. وأنه نبي. Inni nabiyyi jechuu irratti. فأذن هرقل. Hiraqla ni beeksise jiran. عظماء الروم. Gurguddaa ummata Ruum. في تذكرة له. Biiroo isaa keessatti. في حمص. Himsa akka taate koottaa sabsaba qabnaa jiin jechuudha. ثم أمر بأبوابها. Uloowwan siin ni ajaje. وغلقت. Ni qollofamte jiran. ثم أطلع. Eeganaa ol bee jiran darajaa irratti. فقال يا معشر الروم. Yaa jammaa Ruum ji. هل لكم في الفلاح. Milkii keessa qajeeltumti isiniin taane ji. والرشد. Qajeeltuma keessatti. وأن يثبت ملككم. Mootummaan teessan jabaachuu irratti. وتبايعوا هذا الرجل. Gurbaa kana duuba addiin gootanii ji. فحاصوا. Hoggoonni kana jiru ni gugatan jiran. عيسة حمر الوحشي. Gogatiinsa akka gartee borofaa. إلى الأبواب. Gama uloowwanii. وجدوها. Hulaani harkan jiran. قد غلقت. Tan dhugaa qollofamte ta'uu. فلما رأى هرقل. Hiraqla oguma harkee. فقرته. Gugatiinsa isaanii. وآيس من الإيمان. Imaana isaanii irraa garaa muratee. قال. Duuba jee jiran. ردوهم علي. Naa deebisaa je. وقال. Duuba ni jee. إني قلت مقالتي آنفا. An barjecha kiyya kan irree fujeeniin jee je. أختبر بها شدتكم. Jabeenya keessan isin laaluuf jecha. على دينكم. Amantii teessan irratti. فقد رأيت. Aboo hanga isin jirtan arkee dachaadhaa jeeni jan. فسجدوا له. Akkasitti irraa gammadanii isaa sujuuda bu'anii. وردوا عنه. Irraa jaalatanii. وكان ذلك. Oduun tun ni taateeya. آخر شأن هرقل. Aakhira kun amrii lakla akkasii imaana dhabee jan. Achirra bullaa jecha. Ustedes.